Yoo akkam jirtu nagaa keessanii barattootaa kun keef barnoota Ingiliffaa tiitooriyaaliitti barattanidha. Na wajjin tura. Egaa akkuma beektanii guyyaa jimaata Ingiliffatti barattu barnoota keenya yeroo darbee artikiilsii irratti barannee gilgaalota adda addaa hojjenneerra. This is keef English tutorial class. We learned about articles. We have done exercises in the previous lesson. Our today's lesson is about prefixes and suffixes. Today you are going to identify what is prefix, what is suffix. Harraga barattoota wanti isin adda baastanii prefixin maali, suffixin maali. Prefixin jechuun akkuma bu'uura isaatti jechuudha. Prefix means the one which is we insert prefix at the beginning of a word. At the beginning of a word. Then we add or we insert suffix at the end of the word. At the end of the word. Kanafi prefixi yeroo hunda jecha durarra maxxaneeti galachuudha. Suffixin immoo jecha uuma jecha irratti galachuudha. Amma gaa fakkeenyaaf asirratti fudhannaa became. Amma gaa kun biin kuni prefixi jechuudha. Kanatti aaneeti durseeti dhufe jechuudha. Disagree, dispre, impossible, abnormal, lawless, less, breakable, early, without, out. Argitanii asitti saffixiidha. Asitti immoo suffix, asitti suffix, asitti suffixiidha. Careless kunis suffix jechuudha. Kanaaf wanti suffixii fi prefixii hiika qabaachuus dhiisuus danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf amma biin kun hiika qaba, this kun negative note jechuudha. Garuu baay'inaan prefixoonni hiika baay'ee hin qaban jechuudha. Baay'inaan hunda miti garuu. Amma fakkeenyaaf abiin kun hiika hin qabu. It doesn't give any meaning. Some prefixes they have just a meaning, and then like this for example, this is not. You see, be is, we can say be verbs, be something which is specific. Then here in, it doesn't give a meaning. Spelling, different vowels and consonant letters. Prefix, you see, ab. Suffix, again, sometimes it has meaning, sometimes it doesn't have. Most of the time it has meaning. For example, here, able. Able kun dandeetti agarsiisa jechuudha. How much you do something. Out. Out means something out of something. Far from. For example, here we are at home, then out of this home we can say out, outside of the home, the house or the door. Out, hiika qabachu. You see, kunimmo hiika qaba. Difficulty, ye. You see, ye suffix, it doesn't have a meaning. Less, it has meaning. Argitani hiika qaba kunimmo jechuudha. Less. The volume is less, you see. Decrease, that means. Kanafi suffixi, suffixis ta'es prefixi hiika qabaachuus dhiisuus danda'a. Garuu baay'inaan suffix and the prefix is a combination of vowels and consonants. Here is it, vowels and consonant. Some of them has a meaning, some of them doesn't have a meaning. So this is all about our today's lesson. Gaharra, why prefixi suffixi adda baafattaniitu jedhee yaada barattoota. Kanaafi prefixi jecha dura galaa itti maxxanee galaa akkaataan amma barannetti. Suffixin immoo jecha dhumarratti galaa jennee barannee. Egaa barnoonni keenya har'aa kanumaan goolabna. Have a nice weekend. Have a nice time.
Thank you for just following me. Have a nice weekend.